السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota, wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aani Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromo'ootin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromo'ootin barreessee qooqa isaatin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi, Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Dura dursoo suuraan tun Suuratul Kaafiruuna je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isiidhaa 6, lakkooysi isiidhaa 109. Isiin eega suuraa Maacuunii buute. Sababaan isiin buutef kuffaara Qureeshi'iitu wal gayee Nabi Muhammaditti dhaqee, mukaa fi taabota dhagaa nuti ibaannu kana hin arrabsinii, Rabbii keeti si wajji ibaannaa, atis waan nuti ibaannu nu wajji ibaadi, nu wajji gabbari je'aniin. Hoggaasan Rabbiin suuraa tana buusee. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbii rahmata qabuutinan jalqaba. قل يا أيها الكافرون. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, orma kaafiraa saniin, orma Rabbin beeyne saniin akki jettu: yaa warra Rabbitti kafare, kan Rabbin beeyne, kan waan inni uume kan akka dhaga'aa, mukaa, taabotaa, namaa, suura'aa Rabbi je'ee ibaadu yookaa gabbaru, yaa warra haqa Rabbii isaanii hin beeyne, kan Waaqa isaan uume dhiisee waan inni uume ibaadu takkaa gabbaru. لا أعبد ما تعبدون. An waan isin Rabbi godhattanii dhaga'aa fi namarraa gabbartan san hin ibaadu yookaa hin gabbaru. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Isinis waytii amma keessa jirtan Rabbii tokkicha an ibaadu kan dachii samii uume hin ibaaddan, hin gabbartan. ولا أنا عابد ما عبدتم. An akkuman tanaan dura sanama takka taabota isin ibaaddan hin ibaadin, hin gabbarin, tana boodallee hin ibaadu. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Isinis waanin an ibaadu, Rabbii tokkicha an itti isin yaamu ibaadu'uu hin teessan. Maalif? Rabbiin akka jarri sun abaduma hin amanne Nabi Muhammad beeysisee. Tanaaf jara saniin Rabbii an ibaadu isin tanaan dura hin ibaanne, amma eegullee ibaadu'uu hin teessan je'e. لكم دينكم. Isin kufrii teessantu isiniif jira, iqaabamu'uuf takka qixaaxamu'uuf teessan. ولي دين. Anis diinaa kiyyaatu naaf jira, sawaaba Rabbii kiyyaatin argadha. An diinaa Islaamaa kan jannatatti nama geessun qabadhaa, isin hara azaabati qabattan jechu. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee takkaa na qunnamsiisee naa laaffisserraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa, bu'aa guutuu. Duuba waan kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa, waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira'arraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.